Maallaqa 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 kana kan gootan isaa. Maallaqa moo? Maallaqni kazinni dubbisee hin dhageenyeeti. Tun jalaan bibistu haa isin jaalatu nagarreet. Wayi isii moo? Maasaalaa raajii asuma Jaalala Staff osoo jaalala kishaa rukaasii kan maallaqa jala hin bololtu ture. Awa maal taasisaa sababa kee fuula darbitee tuma teessa akka wantaatti maali hoo? Rakkoo jira? Awwan dhiisnee bigaa. Rakkoon maali? Akkam akkamii barana bara akkuma fuula jijjiirtee jirta maali? Awwan mucaa nan jaalatu san ni beeka. Yaa dhufe gawaa cinqii dhalaati nutti. Ati maali guyyuu waan wadhalaa haasawaa ta'a. Awwan maali egaa saahiba kiyya hangaa nan jaalatu. Ati waan akkanaa sana ofirraa dhiisi. Amoo jaalaltii adeeroo kiyya tasi jaalattu jaalala qulqulluu kan nitee fi tasi hin jaalanne jalaa dha'uu qabda maaliif maraachita sammuu bas lubbuu tee qalbii tee mukara fannisuu qabda dirqama. Duraanuu darajaa teeti darajaa teen jaalatiniiti bakka jaambi jayii bakka ta san caaltuu dhufa tunis kuttus tan biraa dhufa fash. Akkam akkana naan jette saahiba kiyya mucaa sana hangaa nan jaalatu beekan. Jaalachuu kee barraanuu akkana si godhu Tun jirti kuttus sila. adeeroo ta biraa dhufa. Tanaa jecha hin cinqatin. Maaluma Lubbuu tee if rakkisin. jeeqa boo firii Adeeroo jee maal jiraadhu taate? maal taate fataa jee maal dhalaan yoo akkana bikka kan ta'ee fi si jeeqamte bara kanaa ol si gootii yaala kanaa ol bakka. Haala maraatu dhus hin Maraatu adeeroo kiyya nu biraa kuttee bara ammaa olaal kuttee bara wayi qallattee bara haalli kun maraatu deemu jirta nu qabdaan. Itti himaa oolanis nama Fataa dhagu. jee bas faraa maal. Itti himaa oolanis gurbaan kanuma nama dhagu waan kanaa. Ammaa uktee bara bigaa. Waayuma siiti moo rakkoo biraa jira mee silaati. Kanuma si jira bira. Tasii maali rakkoon sii naam dhiirri si gubbaan jaalatte moo amala si jijjiiratte moo maali maal sila irratti agartee akkanumatti kopha qabatte yaada kana isin hin gaanneen si hawu. Ni beeka kiyyaa gandaa keenyaatu jaarsa. Dhalaan isaa harka seente hin baatu bakka adii awwaalamtee jirti. Boolla irraa galiin qabne seente bakka adda jalaa san adeeroo kiyya. Maatii miti dhiisitti. Bro teessii caaltuu dhufaati garuu haqa kee irra dhufti kiyyaan san dhalaa meeqaa jechuudha. Nama jaalatan ta'a bultii dhabdee hundaa jira. Kiyyaan san maallaquma irra gannaa qa'ee bas haajuma isaa boo'uuf inni garuu hanga isa wajjin tajaa isiinuu garuu dhugaa kana gisee agarte maalummaa kee waan ati taateef bartee yoo isiin miilarra dhuftee isin dhunganne maal naan jee jetteen na yaadachuu teessa. Saniifuu Rabbi agarsiisa. takka bootee ni gartii fataa jee jiraadhu. Awwa meeshaa akkam gootan kaa? Numaan fidaatii meeshaa maali ifiif ta'uu jirtanii? Taa'anii alaa fidee akkam gootu osoo hin ta'u? Ayi dhaabbataan akkam haabiti? Jirta? Okei fayyaa kee. Okei dhaabbataan dubbisaa. Haa haabiti. Meeshaa boo akkam goota kaa? Ammoo meeshaan tattaan hundi sirriitti hin buusu haa? Numaan fida. Haa? Bee hojiirra oolchi haa afaanumaan naan jaan olii nuti. Gootu godhe haa du'a. Haa? Ayaa haa. Kalaas gaa meeshaan lammayyaas dhufu jirtiti. Taanis haa. Akkam goota kanan gootu haa? Meeshaan lammayyaas dhufu jirtiti. Boodaan si duusa hundafu. Okay, bye bye bye. Jira wallaahi. Maal waa'ee sakattuu? Akkana dursu jira. Waa'ee baala isin naa qabdee jiran akka nama asuma wallaahi hedduu lakkaa'insi gaariidha. Keessumaa akka biraa nageenya qabdi. Alhamdulillah. Hojiin kee maal isaati? Hojii kiyya meeshaalee biyya alaa asii buusee fi biyya keessa ala ol baasuudha. Hojiin kiyya waan akkana kana kanaan na tursiisa silaa turuu hin feene dalaga kana kanaan na tursiisa hin jiru. Dalagaan ta'e wallaahi baay'ee nama dadhabsiiftu yaani baay'eellee bareedduudha. Qoy si gargaaru akkam yoon si gargaare? Qaamni akkamiin dalagaa na gargaarta? Ati waan akkanaatiif si hin feene. Hai. Ati fuulduraaf naam kaa nama kaayyoof si yookiin osoo hin dadhabne akkan si nyaachisu barbaadee An jira. hedduu takkaan waan si jaaladhuuf waan si baay'atu wallaahi si gargaaru ni tola. Galatami akkana gargaartanii laakiin dadhabbii kee hin barbaanne saniifuu ati waama biraatiin si fade inna waama sanirra jabaadhu sin jaa laakiin fuulduraaf ganaa hin turu if eegaatiin dhufa. Bara wallaahi hedduu takka waan si jaaladhuuf hedduu takkaan si yaada bas fuula duraa si dhabuu hin barbaanne yaani guyyaa guyyaan amma hedduu takka wallaahi narraa turtee yaadutti hin jira. Galatami galatami hin dinne laakiin ati dalagaa waan biraatiin si fanna saniif sanirratti anuma hamileen na jabeessa laakiin yeroo takka takka yeroon tures obsumaan kaa akkana gargaartu. Sin gargaaruu maal rakkoon qabu garuu wallaahi hedduu takka waan si yaadadhu waan si yaaduuf yookaan si yaadadha. Bas ammaan tanaa hedduu takka wallaahi rakkadhee dhiiroo isa badee jeen bas anumaan si dawwaluu kee baraatuu dhufte rakkinaatiin jirtu. Dadhabbii akkana gargaara galatami waan barbaadu. Okay, saniif amma turuu kiyyaaf hoteelaan si geessa hoteela irratti araara hunda si anaa si qaba. Okay, takka deemnee nyaata adda addaa yoo nyaanne hin bareedu. Hedduu tasmaa jaa hedduu natti tola. Okay, saniifuu hin deemu. Isa warri gandaa. Akkam nagaa fayyaati. Alhamdulillah yaada kheerre. Maal taa'ee hojii kana taasisaa? Hin beekne wallaan maal ta'a? Yeroo hundi jawwaalaa fi siin itti maaliif? Dubrummaatti jiraan si jalatti. Dubrummaa tana nuti sittuma jirraa duuba wayii akkasii kana godhannaa reetta. Bismillaahidha. Siin kaalaam nirra haala dandeessi. Kiyyaa Minisootaa san haa. San jenaajentii fi tokko ammaas kan meeshaa baasee ol naqu. Kiyyaa san dhalaa hedduu jala deema. Innaa gabas innaa isiidha jaalateenii likkitti. Saniif kiyyaan gaanta raxxaadha. Kamtu rabba kam jaalatti siin galu. Kiyyaa abdee jaamsaa haa. Kaysii jaalatu inni jaalata. Innaan beeyne wallaahi inni kaa dhalaa hedduu jala deema. Bas kana Maallaqa jecha mumkin. mumkin duba dhiirti maallaqa hin qabne maaliif jaalattaa? Akkamitti yoos? Warra deeman maal taasisi? Maallaqaaf nama jaalattaa jiru. Kaanichi kaa jaalattitu maallaqa hojii deemti maal rabbisu malee. Laa wallaahi leele. Silkiidhaan siin hojjaa isa jaageelee maal ta'a? Kama kaddarraa inni obuu yokoon bira taa'e. Mana keessanii barbakki dhufne tun. Wallahi natti naariin gaa'ee Amma kan dhugaan jaalatu sun kanaa jiru jirti moo kaan taphachuu jirti siin. Meeqa qabdi isiin isaatiif Ammaan bakka naa baala. Lama hartoof mucaan. Kalaas anis isaa heebutaan olee. Nama bultiis beeku san xiqqaa kan miskinaa sun guddaan san ammoo kanaan deema sirraa isaa jaan qabu tana naqee tana baasuu fadha inni amala isaati. Naa isin san jaalatti. Maallaqa. Nuti amala keenyaa misa waan marbisu godhe. Inta itti fufiinsi hin jawaan si godhe kana nurraa keessaa Inta bahi. laamsi nurraa siraa yaanu mana keessanii qo'e. Baabaa socho'oota. Kalaas ni yaanu nuti mana keessanii. Keessaa bahin siin jeer kiyyaasan. Kana kan maallaqa hin qabne hudduu qullaa godhe yaa nurraa keessaa bahi maal marbisu godhe. Geele. Ililli. Basaa naamichaa itti ati sa'a sadii irratti haa wal agarru. Eessa wal agarru yaa ta'e. Dabbaree jira. Maallaqaaf moo? Maal taasisa? Hee? Wallaahi miskiin makan irra jira akkam ka jaalalasiif kan. Nay anta. Keessaa maallaqaan si abbaleessitti. Obboleessi si Mee gaafa dhaamsa nurraa dhaggeeffadhu kana kaa kaase geelee anta. Yallaa waa jira akhi. Garaa kee. Yaa kee. Ati maallaqa maaf jireenya kanatti Way miira keessa jirta? abbaa xiqqoo naaf obsaa. Maal si obsa? Maal? Ni jawwaala lafa kaafaa qooyanii jawwaala nama hin qabaa argaa. Yaaddi hangaa dhiifama narraa taa hedduu takka wallaahi isin dadhabe. Qooyi maal islaa? Hayyaa kan guute. Wakiyyaa maashaallah kana qabaala. Naa irraa fuutee jechuudha. Rafuudhe ka'ee wayii si agarsiise. Kana habeedee barna baasaa waan rabbisi godhee. Maal irraa fuute maal? Gurbaa maallaqa doolaara dhibba meeqan akkannee dhufe. Ati kaadha mana kiyyattiin silaala jaabarnumaa. Akkas gaa'ee maal? Wayyaa. Eenyu meenaaf? Akka nu eegaltee kiyyaa ganda keessanii kan wallaa keessanii san ta'a. Akka baabbee keessan gadu san. Dubbitaas immoo. San. Kiyyaa san tan maashaa Allah dhiisii anuu rakka jiru fadhee bakka. Haygeelee akkanaan jeegaa. Naa biskaaniin qaba kiyyan beektu hin taanu. Anuma rabbisi godhe. Kiyyaan haa biskanaan deema akkana facaasaa deema silaa deemaa kana. Naa hojii bareedduu qaba. Dhalaan tun kaa 150 jala deemaa kanarraa filatee waan filatee fallaa waan mintaa haalaa fi amalama waan biraati. Geelee ammaan tana fuula bareedu mina laaluu dhiisanii bar. Hin beektu haala amala namaa Hin laalanii. beektu sayaa geelee. Akkam jechuudha? Naan galle akkam. Naan gallee gisa si galuu dhufa gaaggas saanaan. Naa maallaqaaf namni jaaladhu. Maallaqaaf naman jaaladhu akkamitti jetta maalleeyni kun jaalaltitu maallaqa bira jirti. Akkana gisee. Tiyyaan tun Jaalalti onnee bira jirti malee maallaqa bira jirti. Jaalalti maal tanaa geelee. Miskiinummaadhaan onneetteeniin jaaladha jettee jala qaqqabamuu qabda dhufu dirqama. Geelee maalleeyni jaalalti maal tanaa jaalalti maal tanaan jirtu jaalalaa miti maallaqa jala yaa namni. Ka maallaqa qabu jaaladhu. Yeroo ammaan tana keessa laa kanaas si eega kanaas si deeggara. Maallaqa caalaa jaalala caalaa ni beektaa? Miskiinummaan xuriidha dhiqatta. Jaalalti ni beektaa? Akkana jettee wallaahi nama dhugaan si jaalatu hin dhabu. Ni beektaa? Miskiinummaa keessa yoo wajjin wal fuutanii yoo wajjin jaahartanii bas tu jaaramtan. Wallaahi nasiiba kan keessan naaf dee'us qabeenya kana si jabeeffata obboleessa. Garuu ati qaalessi Akka garaa taa'eetiin hanqa inni tujjaaramu isuma biraan ta'a. Kana ormiin kan tamee godhuudhaan ni ba'a. Isa bira taa'een arriifaa addaatu boo. Amma laa tujjaara wajji firraa yaanee Siin baana. Tujjaari booda tanuma biraa. Maalleenis geetillee geeffatu gaamaan marbisu godhe Geelee dhageeffate. Tun jallaan bibistu haa keessin jaalatu nagarreet. Way Dhageeffate immoo. Maasaalaa raajii asuma Jaalala shaarukaan naa maal marbisu godhe. Staafur asoo jaalala shaarukaan si kan maallaqa jala hin bololtu ture. Maallaqa Maallaqa moo maallaqni kan jinni dubbisee hin dhageenyeeti. Jinni isa dubbatu barreessirti jinni Nurraa. Garsiisa. Afi fidee dhufa. Hin jirtu jinni. Kutee warri keenya gisee ilmoo akka qoonee nyachaa geessine. Hoggumiin dubbaa ilmoo ta'e furri irra gayaasaan booda deemaa ilmoo ta'u. Jaalalti teessan jiraanaan agartee waan Jaalalti dandeessa. Qoy jaalalti tun maal sila? Hamaala qabu. Hamaala qabu. Hai tanaas dubbisa. Habibti ya khatu madama kana siya mera khatu. Ijoo haa kana kun harka kiyya keessa kun harka kiyya keessa jira bargeelee. Yoon isaa dhala isaa deemu sin garsifne harka kiyya keessa jira jiya Kun harka kiyya keessa jira na keessa hin baane madiris. Ati garuu dhaabuu waan taasisu ati garuu sammuu Laa mana keessa jira waan dhuunuu nuun finne ati nurraa hin taane. Waan dhugduu dubbii karaatti itti dhuftee itti kolleen itti waan dhugansan. Garuu boodatti isheen Fireendee kanaa kana harka. Kun kutuu kanaa dhufa geelee. Itti jaalatu nagarree isaati. Hin jaalatu maallaqaa fi. Kiyyaan kun ollaa keessanii akka bisilaaman isaa. Galaajilli jaalataa bakka. Inna dila jaalata. Hin garree faayoo fi sabboontuu ganda keessanii sanfaa akkana jala deddeema. Innaa isii irra filatee yeroo hunda dhufan biratti illee ni qaba. Yaani yeroo hin qabu biiziidha bas. Dalagaadhaaf biiziidha. Innaa bas kan mucaan maashaallah intalli maali bas hurree dhabarraa waan akkam irraa ilaalu. Jaalala. Hin agarree mee geelee. Isiin ni beeti laa isiin ni beeti miskiinummaa jala deddeemtee booda yeroonii fi takka irraa dhaleesma takkitti irra darbee biraa baafata. Takkitti sana aannanii fi Aannanii fi deemtee mana arabaa shaqaalee daleetee galgalatti galtee aannan itti bitti. Kun bar dubbiin jaalala jala deemtii geelee. Beeta jaalala naaf qabaayee akka naa qabu beekeetiin jaalachu jira. Dhalaa dila sun maal jaalataa yoo si jaalata? Dhala ayyee dila san keessaa maratate gaana takkitti maratate na jaalate gaa. Ifa moggu takka wayiin itti hima. Isin beeta dhalaalee aduutii afeeraa namni bisaa akkas akkasii naa isin bira dhufee yeroo meeqa nu bira dhufaan ati gaanii beektaa atis biiziidha bifa akkuma isaa saniinsaa ati jaalalaa biisi godheensaa. Ammaan dura jaaladhaan ture mucaa kana dhageeffadha. Anaa jaalatee dura. Ammaan dura. Isinumti waan takka quban qabda. Ati isa jaalate. Isin dura beekaa harisa. Ati isa jaalatee turte. Tokkitti laa takkitti jaalatee irraa naaf himee jira inni. Nama jaalatee hundumti jiru. Isin lachuus walirratti jaalatan. Ammaan jaalata. Fireendii kiyya kaa. Akkami dhagoo dandeessi? Geeleetii yaa bar isiin ni beektaa. Geeleetii yaa mimaana. Geelee jechuun. Angamu ni beektaa? Nama ture. Gabbeeraa bishaan taraan hin jaaladha ture. Gabbuun jaaladha isaan. Maallaqaaf deemu fi jaalalaaf deemu ni beeka ija namaarraa. Inni kaa jaalala dhugaa sannaa kanneetuun jaalachuu jira. Akkamirraa laalta. Inni moo amma duba fidee sin agarsiisu. Ati bar jaalala yeroo saniif gabbu'eeti jaalala maaliif si jaalate inni ni beekta suma laalinsaaf. Bar dubbiin bareedina fuulaa jala hin deemtu. Yaani namni haala amala namaa laalatee. Dhugaa haala amala namaa laalataa san ta'e ammoo laakiin mucaan sun dhalaa hedduu jaalata maallaqumaaf malee wallaahi waan si jaalatu lee. Bas deemeetiin jira ganaa isi warri maallaqaan jaalala bitu tattaa maallaqummaan jaalalaa isiniif ta'u. Waan nuti jaalannu nu hojii jaaladhu. Garuu ati faan shaayinaa keessa booda. Ati saayibaa miiqooyi. Saayibni tokko bar waan saahibni ifii jaalate namaa wajji jaalata. Booddee dhuftaa miilarra na kufuun teessan jaalata. Dhagaatti asilleen ammoo akkasuma harmasii. Jaba akkana godhattaa gaa keesunis akka inni si godhu dhaalla. Usmee. Sakkam taate tiyyaan. Ati usunurraa ati fifuu gurra kan ta'eefi. Tiyyaan barbaadoo na fakkaatti wallee. Laa badoommaa hin qabdu ni beektaa isiin miskiinummaa yaani jaalala onnee jette jaalalti onneen tan kunkutu kanaa dhufamaa rabbi si godhe haa kutu. Kanarra hojjennee karaa irraa nyaannee akkaawunti irrattis neenee kuti ennaa maali hoteelumarraa fi jimaa raabsirraa baanaa. Shisaa fayyadamtu nan. Saajeen xiyoo miskiinticha dhiise. Anaa badii qabate isa dhiiftee ammaa kana jala gorte miskiinticha dhiistee kun odeen gaddaas akkanatti intala takkaa wajjin isa maqaa amatti erge. Anaa badii qaba mixiyoo miskiinticha dhaqeen dhiifama miilarra kufee gaafadha wallaahi. Wayii xiyyaanuma badii qaba baay'ee gaafa. Wayii anaa itti godhe wallaahi mixiyoo miskiinticha dhiisee kaniin kana jala goree. أنا كده مالين ترين يوسف والله لو خزل كفون قبا ديمي دي فما قافتشون قبا. Situ garaan seenan walleenu. Amma hin jaalanne. خلاص يلا دين. انت انا فياتو. لا ما لما ما انا ما فياتو برضو. ما تقبل. Yaa geeleetii ameen irraa dhaabiyaatiin taa'anii duraanuu gaafaan si sharii badii qaba. Naaf balleessee geelee wallaa. Geeleetii hedduu takkaan si galatoonfadhaa dhiifama naa godheeti. Gurbaan si galeemi? Gurbaan sun hedduu takkaan. Laa garuu wallaahi tummoo sheexaan ati geelee kanaa ganallee si sharii geelee. Dhibeeta ati garuu an ganaaf laa ganaa naa gorsa. Ganallee siif galuu ta'a. Guyyaa sana heerumtee jechaa wanti taate. Ati mala jijjiiramtu isaa dura geelee ganallee siif gorsaatillee guyyaarra geesse agarta. Geeleetii ammaan sana dhiifama naa godhe ati. Hedduu takkaa godha. Amma gurbichuma miskiinticha sana akka inni itti بس جالتي يا كان يسجالد جالتي أنا إبسيت نافني برباسة. أما يدي سيفما جرانا من جلانا مجلس ولا ما فلته. أنت ورسنا إسي. يا أنا مو جلان دي أمين جرا. جالتي. إيه يا كم جلست. أما جالتي أنا جابوا قربان شو نقص ولا وأنا سنجوم. لا قلت أنا كنت ديتي ده برسا يا أخي مال تاد. جالتي أنا تنجي مي أنا كنت أكنت قاري كان كي أما تكالا قاسم قبضت سكان بريت هاو جرس. أما كنا قلتها كنت عندنا قرتو. أما يرارس. Yaada gurbaa. Mee ati moo ati hin taane dhiisi geelee. Ati hin taane wallaahi. Laa ni beektaa? Laa duraan afaan namaa jee afaan namni barjaa kiyyaati jaalattu san nama meeqa wajji isaa maxaama isaa iddoo bashannanaa bakka kanaa ja'anitti naaf himaa turan. An dhugaan seene an dhugaan seene ati duboo saahiba kiyya taate akkamitti akkas naan jechuu dandeessi yoo. Kiyyaan tujjaara siis gee nama hunda gee akkam. Geelee garuu ati hin taane. Gaafa laa. Laa ni beektaa? Amma ijatti yaali dargee kiyyaa. Isaanirraa. Eeganumaanii irraa muradhe eegumaan ija. Badhaadhee si qofalaan yaa kiyyaan isirraa hin. Mee kan nurraa Hayyama ati hin taane gorsa namaati. Ati garuu wallaahi hin taane. Itti dhufta taarra na mudatte tana si boru mudachuu deessi. Itti dhufta garuu ittiin jarjariin. Booddeen ta'etis akkuma kiyyaa kanaan amma kiyyuma miskiinticha san bira. Garuu ni beektaa wanta kan sii madiifama wajji. Gaafa kiyyaa ilaala aruusa. Beeloo fi taaksii meeqaa fi. Geelee kutimee nageetti maasalaama. Aruusaa fi beeloon ni beeloon gasitu. Jottaanaa. Jaalala jaalala namoonni immoo maallaqatti sin ba'u weela si jedhamu. Rabbi si haa baasu. Geelee anaas. Gaafa namichaa tana shariikinee sin jiru. Tun jallaa ififittuu nama jallisti. Bar ani beektaa. Osoo keenya laa fudhachuu diddan Tuni fiifuu ankaa gaafsaniif isiin shariikee osoo hin taa'ee isii wajji shiishaa fi jimaadhaan na sakraansitee ifuu quban qabu wallattasii. Isiin ukkan sirtii bar. Turaan gabbatu tana bar maaltu kan si godhama. Isii jalatti hin galee haa. Maaliif shishaan bidaati? Wayina kaase. Shishaan dhugan shishaan waan hunda barsi nama wallaalchisa akkamitti shishaa dhugde. Hayya maanta na gurbaa miskiinticha bira naa dhaqee. Isa rakkoon qabu ittiin si dhagaa. Jaalalli akkaan jaalala isaaf qabu naaf ittiin. Ittiin si hima isaan rakkoon qabu narra dhiisi immoo tageela san ta'ee dandeessu ni gorsita. Dadhabnaan jalaan isa tageela. An ganaa isii beekaa ganaa isii shariikaa geeleetii ati naaf jiraadhu. Ittiin si dhaama mixaan. Ni kaatee taayikaa waan jirtu. Taayika. Qaqqabtee jirta nyaadhu qaqqabadhuu xiqqoo. La taayika waan dhuyduun sii fida. Ayeegaa nageetti ta'u. Ayee kam? Yaa. Yaa. Fayyaa jirta. Jira walla. Makii qabda baddee malee. Maan jira. Maal taate? Maaf akka qaalooti. Maan jira walla. Maal taate? Barumaan taane haa yaada kee malee. Maali homaa akka qaanfatta? Wayin qaanfachaa jira. Qaanfachuutti hin jiru. Maal taate? Adiidha namni balleessuun ilmi namaa numa balleessa balleessuunis waan jiru akka deebitu duraanis naaf gala. Hayyee wallaahi. Tanaaf jettee nan qaqqaafatin. Hedduu takka wallaahi natti aartee anillee bas dhiifama naa godhi. Laa wallaahi yeroo sana baay'ee rakkoon qabu. Bitadheetiin jira. Dhiifama naa gooti. Dhiifama. هاي حبيبي خيا والله هدوتك كان سجلتهم فدا دي فما ناغلي خيتي ركون كبوادي نمو فتي جروات لا والله ست مفنى ما سربة كان زافيرا سربة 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 خلو كم يا Keetuma onneen koo waan amma dinku baay'ee oo damma akkamitti si tataa'ee si murtee nama machaa'ee. Taasistuu guyyaanati halkanii danda'uun gammiidhaani. Bare qalbii waa si feete osin baasu deebi osin baasu. Osin baasu.